من تلو ترى إنه قبضيش اللي Askel. سيلا نمتي ما أنا بناسودي قوتو فراتني دي إيش اللي بملا ماسكني Bala makabali mi dema. شمبرة Wanne fudhate. لفا أولكنا بقى غرمان أنا كتاج على زنيتو Aye. سكتلنتيا Fudhate. نمني وراك بنجروتي Namni warra qabun jiru qotile keessan tamin isin. أويتة من كارجيسا جرو قتليدا Qotile na ta'u qotile isin gaafata. نالقون إني كأنجرو جت Keen أغافت jiru. كأنجرو أغافت سيلا ما قبضت كرما أغافت فجأة قتلهم بقى لا فوت ركون كبو Qotile wayitu ka fudhatan hin jiru. Abbaa Gazaaliif akka kadhate dheengaddalle. Abbaan Gazaalii nadhoo kadhata. Nadhoo kadhata. Gurbaa gaafate. Gurbaa qaba. Isin taatu qeettiin argamtanii ka ooltan bakka biraatti hin deemtan abbaa. Qotileen ka maali? Maali bara hunda nuti isin jalatti qota. Lakkii namitti nama ollaan barri Isin kadhata maali? jabeeffamaadha. Abbaan Gazaalii dhufee dubartiin kadhatu. Isin dubartiitu dhufee dhiira kadhata. Shumburee mee yoon facaafatu addan. Hin jirtu qotilee wayiitu deemi agazii. Namitti fayyaa qabda namitti amma si arrabsitee asiin dubbatti anaaf dubbatuu dhabde malee sirra rartii. Dubbatu maal fiddi keetii dhufte? Maal waan amma jira namee maallee qabaanne kuniin namni billu badaa birrii takka eessa kaa'e namitti konkootii baafadhee lafa kennan keessumaa yaa deemtee keessaa fuuti. Amma qabdootan itti naa hodhaan kara. Anillee nama kaan namni mana jiru meeshatti haasa'amu. As jirti birri. Yaa ganuma badhaati birri eessa? Surree taan keessatti baafadhe moo amma birrii tana mee waa meeqa itti jira birrii amma bada shumbureen sunillee ana malee maal qabdiimi rakkadhe jetti amma tana shumburee sanii kenna tana shumburee sanii adda kaya qoytiisa adda illee waan baaburaan qabatteetiniin boottinatti badateen san jaarsa isii kun waa isii godhaan jiru tanallee amma sanammoo ijoollee biyya ambaatii buqqaatee dhufteedhaan takka haa gargaarru jennee biyya walitti qabne sun hin geettii tana gara sanii yoo kenna amma namittiin tunillee akka dhuftee nan qaayisine hin qabu jedhaani birrii hin qabu eessaa fidaa malee isiin as kennii malee hodhu wayii bira jiru sagakkaa yammarammoo badaa namittii tana itti dabaluufi shumburee jedhamtan isiin tuni waa jaarsi kunillee waa alaawaa galchee ittiin kennu hangaranallee deemu homa buta jaarsummallee homa buta waa qabaattetiniin waa wacii wayiin godhattu jaarsa rogaan qabdu rabbi fidee addaa kana kaa'e rabbi irraa nu gaafata ollaadha maal goone tiyya tana ittuma kenna kennii malee hodhuun beeytu meeshaa fuudheetti kenna tiyyaafuu hin qabu tiyyumaafuu hin qabu nama qabu namatti kenna horii kanallee silaa itti baafte horiin kun qe'ee kanaa hin deemu. Maal jettan sin? Akkam jettan sin? Wanni ammaan dhagaa jiru kun hunduu dhuguma. Dhugaa yoo itti baaftee horiin kun bobbara maali? Itti baaftee gara maali? Horiidha. Horii. Shumbu ani ka jedhu. Isin immoo ka fuudha isa. Eenyu? Namitti maagaagatii kana ka fuudha isin immoo isa. Amma immoo kanaan si bariite namitti hambaafu maalitti rakkatte? Maalitti rakkatte? Maal godhe? Eda inuuna basaa jirtanii qabeenya kiyya. Maal? Ar'a.
isin haadhiitu nyaata Badaa illee. hin dhageette. Nyaata illee isin haadhiitu. Maal argite? Ana birri natti hin kennamu tan isin hin qabu jedha anaan hin qabu jettan. An birrii maal qaba? Birrii maal qaba? An birrii qaba? Mee birrii qaba? Kan qabdane. Mee Kenna hin qabdan. mee harkaan gattaayi? Amma tikeetan san birri. Maarree mata mana dhayiiti mata mana dhayi. Kenna. Mee birrii? Ila kuno. Mee mee kiisi meeti birrii? Meeti Jirti amma keettani birrii wayii qaba? Meeti birrii mayitu qaba? Hin qabda. Ila qabdootan itti naa hodhii mee gattaayi? Mee gattaayi nama mana jira meeshatti haa. Birri horii kiyya gurgurtanii birri isii kennitanii. Qabdootan itti naa hodhii kootii kana saffaan Isaan deema jijjiirina. yeroo mara siin jedha. Dubbii gisee hundi Yeroo jijjiiruun deemna. mammaara yeroo Akka mara nama birri baabura. eeguma kiisadhaan birrii wayiitu Ani kajeelu kan ana fuutanii fi isii fuutanii walii wallaalle. Aslaali ka fuudhee irra jira. Ka fuudhee irra jira. Kafuudha doo irra jiraatee maal gooti ka nyaattu kiyya ka dhuydu kiyya. Eessan si geette? Eessumaan si geette? Geennami. Maal kee nyaattu? Harree waliin beeynu. Eenyu Har'arraa anaaf isin waliin beeynu. maal jechuu feete? Waliin beeynu anaaf isin. Akkam jechuu barbaadde jeebar? Waliin beeynu akkam? Deemu galuu barbaadde warra keetii? Sagal. Deemu galu. Qabeenya kiyyarra an galu. Deemu galii. Sagal. Gara waliin beeynu egeette maal dirqiin na beeku? Waliin beeynu. Giddiin na beeku jira. Ani dhuftanii niitoma. Eegarabbi si Niitoma wallaachisa. dhuftanii buna mana kiyya isinii taatu galaati. Mana- Isin kamaalo nuun fuune isintu fuudhe. Mana keetii? Mana qabdaayyuu? Kamaalo nuun fuune bara. Mana qabdaayidha. Ka fuudhe isinii walii wallaallee bara. Lakki mana qabdaami nama mana qabu. Mana qabda mana kiyya. Mana hin qabu. Ufuun qabdu mana maal qabda? Ufuun qabdu. Ana of hin qabu. Jiruun qabdu bultii ta'e quban qabdu. Kasitti kennan Dhugaa jettan. Bultii tiyya quban qabu. Horiin kiyya hin baya ka nyaatu ka biraati. Amma horiin Minaan kiyya hin gaya ka nyaatu ka biraati ooruuraan tara. Ooydan tara. Amma jettanii birri isin qoodaniif ka maali? eenyuuf eenyu Isii birri isin kennitaniif ka maali? eenyu Harka dhabe isiniin jette moo? amma birrii ijoollee Yoo ijoollee rabbi irraa yatiimaa taate yatiima. ijoollee yatiimaa Maqaa yatiimaa bade. tabuqqaate san birrii walitti ummataan qabaa fi ijoollee tana Yatiima qabdanii isin gadhaabnaa. nyaachiftaniire? Ijoolleen tun gosa keessa jirti. Dubbiin tun nu ilaallatti jedhee uummata walitti qabnaan uummanni na dhagaya. Har'atti dubbii qabnee hin Ana gargaarra kana jenne. balleessitan haa ta'u teessaniifuu baddan. Hin gargaarra jenne. Yatiima malee maal godhaa mana shumbureedha. Shumburee yatiim maaltu irraa du'e? Shumburee. Maal Waan yatiima? shumburee namni kaasee jira amma. Injira Barii lafaa kan. Namni. birri qoodanii achi keettan sani as kenna. Sina mitti an birrii maal qaba birrii maal qabu meeti? Hin qabdanii qoodanii keettanii as kenna. Gattaayin na qabatta. Maal isin qabadha? Nattumuu barbaadde. Maal isin qabadha? Ana sitti- Argi afaa ana caalaa. sitti Hin qabdanii miree birri. Mee gattaa huccuu jirta gattaa mee gattaa. Birri keettan tan as kenna. Sina mitti As kenna birri. Silaasuma geetteemu. Meeti. Akkana. Meeti mee karu meeti. Ka gurguramu kiyya ka nyaatu ka bira aadi. Meeti. Hin jira kun hojjette. Taa'e cittuudha tun kiisiin Cittuu miti, asxaabaa ilaala. ufiifuu wanni yaafti. As qabaa ilaala. As qabaa maal? Lakkee gattaa. Amma ijatti yaan arge gisee keettan bar. Maal argite? Birrii gisee keettan arge. Kiisa cittuu garaa na. As kan arge ka Taa'e. birri as. Namitti gattaa. Gattaa namitti nana Namitti kana birri tana kenninan anaaf isin waliin beeku. Si namitti birrii dhabdee qabeenya qabdi Akkan qabeenya kanuma keessa mara laafee tumaan kanuma mara na tuffatanii tumaan horii kiyya baasanii midhaan kiyya baasanii ka biraatti qoodanii. Silaati qooshan ka jiru. Akka anaa. Ati bakkuma hundatti na jalaan haftu mana jala deemte. Mana jala deemte na jaqaf. Taa'u na jala Ani maal godhaa isin caqasa birri Deemu baabura na jala. isin gaafadha jedhee dhufe. birrii baaburaa. Birrii baaburaa nasi kenna. Eenyuun gaafadhu? Guddina. Eenyuun gaafadhu? Birrii baaburaa ufuma gaafadhu namittiin nan. Oofiki. Birrii baaburaa lukkuu horsiifattaa, killee qabdaa, horii elmattaa, dhadhaa qabdaa, dubartiin sirna qabdu, dubartiin sona qabdu. Homa akkanaa Maare kanaan tasoo nan baabura. qabneefu kennuuf deemtani as kenna. Taa'e namitti hambata. Rabbi as irraa kenna. si gaafata. Intaloota San buna kiyyaa naan geettu bunni waddade bunaan bitadhan takkillee. birrii baaburaa ati teetumaafuu saalfadhu. Maal salpha? Nadhoo ambaalaati. Dhaqee gaafadhu ree anillee kabiraa? Caqasi. Kabiraa haa gaafadhu ka. Eenyu? Eenyu gaafata? Maal kan namaa kennu baay'ee majjira. Akkam? Isin isii kennitanii miire?
Ani illee dhaqee haa gaafadhu bakka biraa. Maal godhare? Maal godhare? Eenyu gaafata? Nama biraa ka. Isini horii gurgurtani. Qaayidan akkam akkami? Isii bira. Sila qaayidan akkam akkami? Ana gaafattaa naan jettanii bar. Na gaafatta? Tole ka isin hin gaafadhu. Eenyu Isin waan gaafatta? mana kana keessa isin hin galchuumi. Ani qotee dhiibee gangalchee daaraa nyaadhee galcha. Kasee hunda kanuma isin. Ati yooma birrii baabura illee uf dadhabde kana mee teetumaafuu saalfadhu. Teetumaafuu uf laalime. Uf laal. Ammachuu kana maa uffatte? Maa keessanii? Maal jette si eegate intalti? Kana erga intala kiyya ka huccuu kiyyaa isin hin galchu. Intalti maal jette yoom uffadhu siin jette? Kennituu bira kanallee baasee isinitti kennu. Fidituufi. Maal hin qabdaa kennileef illee kakkanaa meeqa qabdaa? Moytuma saffaa qabbaatu isiin waan uffattu dhabdeeti ni yaaddofti. Yoo sadaqatte maal? Ka sadaqadhu itti miskiinni baay'ee Yoo rahmata godhan maal qaba? Baay'ee jirame san ka sadaqaa kiyya. Ka itti ga'u baay'ee majjira. Eela dhuftee iyyuu dabboo namni hamatamaan karaa jira jedhani. Dhuftee iyyuu. Mee as deemi? Jaarsan nanaan ka jedhu waa isin nyaachifte moo? Mee as deemi maali? Qeen naguma bulte? Hin dhagayetu? Facaasa qotileemu? Bakka alaalaa fudhaa rakkoon qabu? Qotilee wayiitu ka fudhatan hin jiru. Abbaa Gazaaliif akka kadhate dheengaddalle. Abbaan Gazaalii nadhoo kadhata? Nadhoo kadhata? Gurbaa gaafate. Gurbaa gaafate? Isin taatu qeettiin argamtanii ka ooltan bakka biraatti hin deeftan abbaa? Qotileen ka maali? Maali bara hunda nuti isin jalatti qota? Lakkii namitti nama ollaan barri Isin kadhata maali? jabeeffamaadha. Abbaan Gazaalii dhufee dubartiin kadhatu, isin dubartiitu dhufee dhiira kadhata. Shumburee mee yoon facaafatu addan? Hin jirtu qotilee wayiitu deemi agazii. Namitti fayyaa qabda namitti amma si arrabsitee asiin dubbatti anaaf dubbatuu dhabde malee sirra rarti. Dubbatu maal fiddi keetiyyatti dhufte? Lakki. Qabeenya kiyya mee kan fiddi buutee Borillee iftaanillee barbaadanii fudhatanii wanni fudhatan takka hin jiru. Shumburee Wanni fudhate. lafa oolchinaa bakka garamaan ana citaa jala isinii kuusa tiyya. Namni waa irraa qabu hin jiruuti. Namni waa irraa qabu hin jiru. Qotilee keessan tamin isin. Oyitee meen ka argisaa jiru qotileedha. Qotilee nadhoo qotilee isin qabata? Maal goone inni qe'ee hin jiru jette haa gaafattu. Qe'ee hin jiru haa gaafattu sila maa guggubatte akkanuma haa gaafattu. Hin ergifna. Ijoollee kootatti deemati abbaa Gazaaliitiin boruullee iftaanillee isinii qonna jedhaani. Iftaan achi annu waa qotani. Eenyu sii qota? Namuma waa sissochi. Namuma waa jijjiiruun fakkaatti yoo akkana jettu. Anumatu jijjiire. Anuma isin deemtaniitti asiin baate agagasiin ta'esan asiin baate achiin buute jechuun malee wanni bira wanni isin faayidaa fiddan maaltu jiru? Bar namittiin tun natti amaanaa beeytaati. Eenyu amana isinitti kenna? Eenyu amaanaa sitti kenneen gaarii. Jaarsi abbaan gurbaa kana abbaan kamaaloo kana gaafa amrii ta'u intaloota na ganda kana keessaa namni hin jaalatu. Intaloon tun kaameettidha. Namni ardaa kanatti hafee siihi. Irra naannayi. Gurbaan teepha kana gurbaan kiyya laamshoo kana qe'ee ofiin to'atu. Maa isatti qoricha kenni ajjeesi jettanii achi hin galle reesi. Qe'ee ofiin to'atu. Intaloota ammoo ambi ganda tana jirtu guutuun hin feetu. Hin dalagatti. Hatirii ijaarti. Sanyii baattee oruutti geessite. Nyaanni siisaa ashan afur taanan oorruu jira misa. Si galee? Koboota dhayaa oruutti midhaan namatti hin fiddu wayita fiddu biyyaa wayita fiddu. Wayita fiddu qayyatta fiddu. Sirna qabdi. Sirna qabdi. Ibiddarra teettee dhufti. Amma akkam godhuu yaaddarree. Anaa fi isallee maaliif nun ajjeefne keessa? Bakka takkatti deebitan. Yoom isinii oolti lachiifuu yoom oolti? Maal jettan? Maal goona guyyaa nu isinitti dhufaa jira namni guyyaa fiddu. Guyyaa nutti dhufaami. Yoom si oolti rakkattee. Jaarsa nana taa. Akka guggubattu kana. Taa anuma isinii wayya. Amma ambi birri sanillee as kenna amma baabura deemuudhaan nan dhaabinaati. Amma namittiin hambaa qotilee kadhatte nama kadhatte nama geessanii qotattu. Qotilee isii dura abbaan Gazaalii mucaa kadhattee mucaan wanfala walii qotaa jira. Abbaan Gazaalii jette abbaan Gazaalii faayidaa maal qaba?
Bangazali. Faayidaa maal qabaa? Bal fayda qaba. Qottilee isaaniitiif ijoolleen qixxee qotaa jirti ijoolleen nama dargaggeessa. Nu fuudha jedheen qottilee abbaa Gazali. Qottilee abbaa Gazaliitti warri kiyya qotaa. Qotee ka facaase isin waan qaba qabdanii maa isin shaallala gizee galee hin arabne hin yaane ijoolleen ta'e akkas jechuun malee maali wanni isin gootan meeqee matana keessa jaarsannan. Mee amma afaanuma nagaa deemti ganamaan nan lakkafne. Birriin attas kenna. Birrii maal? Birrii reefa as kenna baabura deemoodha. Sila birriin qabu siin jee kana caalaa birriin qabu birriin mana ti. Mee birrii mana na jalaa buute qabdoon tun mee birriin mana qabu meeti birrii ittinaa hodhi mee ijoollee teetan ittinaa intalatti jagaa sanitti hodhi jedhiime. Birrii baabura idaa birriin atti kenna. Ganama galgala nyaataa dhuftanii. Sila namitti na qabatta. Birriin as jirti maal birriin maal tasis meeti. Ila keessa jirti birriin. Taati fayyam qabda birriin maal. As kenna birrii reefa argitan. Meeti birriin maa wayitu meeti meeti. Ila hunaa fuutan. Maa taayi lakkii taayi namitti nana taayi. Birrii tana si fiddani. Wayita birrii kana mirqaanta miire amma tuni birrii ila aslaale sitti ma. Baabura idaa. Birriin tuni orma ambaa ka ala gale kana yatiima tana gargaarree yatiima taane manatti waan nyaannu waan dhuunfaa dhabne. Kana waan namatti galuun beekani taazii aggala. Keessummaa wayii jedhee askaayi adda askaayi. Tanaan ala birrii wayitu kiisanan jiruuti. Ni afachuu ati silaatti bari lolta malee yeroo tokko tokko miskiina bayita. Amma birrii baabura hin qabu malee sila barsii kenna hin qabu rakkoon sani. Nama qabdanaas kenna harreen dhaabataa jirti deemuudha. Naangeettu ganama osoo kursii natti kennine harree fe'atta. Ma kursii nyaata daakan malee namaa godhani. Ishii garbummaa amma hamame kana maa nu shurqisiisin. Dadhabiyaan zabana bakka san hin jiru. Maal eegantalli kan mana ta'a gaazii ni tarkii haftuu manaa qabu. Ijoolleen amma akka ijoollee duraanii irratti haadha wajjin haayisaa fi waan jedhe bar. Haayisaa yaa haayisaa kan nyaatu tole haadha intala qole jedhe. Kan nyaatutti mi'aa akkatumu haadha intala. Ole jedhe amma dadhame gizee tumee nama nyaachisullee daakee xurquu godhee garbuu findigee xurqeessee har'ooree isin nyaachise. Ati. Amma humna qabu. Nyaanne waakadha waakadha. Maal nyaachifte sila? Isin waakadha. Maal hin jirre akka nama waan hin jirre nama waa dalagee tokko maal nyaachifte? Gizee baaburri hin jiraatin maal isin nyaachisaa ture? Maal nyaachifte? Yaadatanii nama 40 jiga yaaftanii xaafii harkaan da'ake. Xaafii harka. Hansara. Hansaraa midhaan keetii ka hansaraa akkatti keessaa dhaabatu kana qixxaa kana hin ta'amu. Akkadam. Dandeenye baanne asiin si geenne kana hin ta'amu akka nama lubbuun jiru. Haa ta'u galanni mooyyee darbaa jedhanii amma natti kennaa hin deemaan. Mees kennaa? Hin qabu. Hin qabdan? Hin qabu. Ayyee. Anillee gizee hin qabu hin dhufa. Hin qabu. San wal argu. Hin qabu. Waan nyaataa jirtaniif. Anillee humnoo ila. Harki kiyya haa cabu yoo har'a daakkatti hin gajjedhe. Daakkaa yoo ani dhakaasan ol garagalchee harki kiyya haa cabu. Harka fayyaa qabdu qabdamoo? Deema. Nam harki fayyaa qabutu harka waan nyaatanii dhuudan argina. Maal ka qotee galchisa wayii? Qotiisuma faarsaa isin. Lakki baabura illee nasii fida nasii daaka. Waan hambiin godhin gootan. Nasii daaka. Maal batta? Tattee miiran. Birri matanaa naqe barbartee bakka kaayuu na wallaalchifte namittiin. Meentaloota nallee eenyuun qabdiisillee. Sila namitti mee nama naas fidi guutuu fudhatiniiti. Ishee 200 as kenni. 200 kabaalimii deema. Maal godhu edda? Lakkii namittiin naannee har'a wayiif sitti laafe xiqqoo faaraan qabdu jedheetinii sitti laafaa jiru. Gizee hunda kanumaa keessa. Kottu mee keessa qullatti namni. Mee kottu ishee as deemu. Amma birrii 100 jabaa gootanii. Mee kottu. Mee as deemu. Simbiratti barxunumaa miliyoona biyya. Kottu mee kottu. Inni dhufu godha. Baabura irra jechuuf ijoollee dhufe. Mee kottu kottu. Nagayaatti baabura deeme. Kottu wayiif himee. Baabura deeme. Deeme baabura. Mee nama na kottu as deeme. Lakka as fidi san. Lakkiisa. Laa ilaaha illallah.